Sillaasee boollaa kaasee haasofsiise deengad gaafa masaraa harka gadii sana eebbisiisuudha wannoo jedhan sana Haile Sillaasee kana boollaa baasanii dubbachiisan. Minilikiinis boollaa baasanii gaafa galma Adwaa jedhanii eebbisiisan sana Minilik gabbayee lijee hooy jedhee Abiyyiin lijee hooy jedhee ittaasee Minilik. Abiyyi godha kana. Sana keessatti gaa jalqaba akkuma dhufeeni masaraa haaromsiise. Masaraa haaromsiise keessatti siidaawwan Minilik Haile Sillaasee Mangistuu siidaa kana hunda ijaare gibira daraashii kana ijaare. Waan sirna gabrummaa Oromoon jibbu sana fideetu ijaaree jechuudha la. Aangoo kootiif naa tola nugusa torbaffaan ta'a jedhee waan yaaduuf jechuudha. Amma hawwiinsaa nugusa torbaffaa ta'uudha. Isa kana immoo haasayeera. Filannoon isaas waan isa naggasiisu sana ta'a jechuudha la. Malee waan biyya sana gara nagaatti geessu hin ta'u jechuudha. Mee kani harmeen koo akkas naan jette inni jedhee jalqabuma hawwiisaa sana haasofsiiseeni kan inni waa'illi isaa kan amma aangoorra jiru kan Biraanuu Naggaan haasees nan haasofsiisa. Lamaan isaa waluma faanatu haasofsiisne wayya sa'aatiin keenyas deemaa waan jiruufi mee isa kan inni hawwiisaa sana haasofsiiseeni irraa dubban. አሁን እኔ ባለፉት ጊዜያቶች በጣም ከሰዓት ጋር እንድሮጥ እንዲቸገር ካረጉኝ ነገሮች አንዱ ለእንትን እንዲሆናችሁ በሰባት ዓመቴ እናቴ ሰባተኛው የኢትዮጵያ ንጉስ አንተ ነህ አለች። በሰባት ዓመቴ ኢህአዴግን አላውቅም ምናምን አላውቅም። በቃ አምሮዬ ጋር ቀረ። እኔ ንጉስ ነኝ ሁሉ ጊዜ ኤሌመንተሪ ስቴል ተማሪ ጠቅላላ የሚያቀኝ ንጉስ መሆኔ ነው እና ማነበውም ሮጦ ምናምን ምለው ንግስና ይመጣል ለሚል ሂሳብ። ለምሳሌ አንዳንድ ሰዎች እዚህ ያሉ የሚያቁኝ የዛሬ 20 ዓመት ምናምን የምንተዋወቃቸው ሰዎች ወታደር ቤት ውስጥ ፎቶ አልነሳም። ፎቶ አብሬ ከተነሳው ንጉስ ሲሆን አብረን ነበርን ታሳያለህ እያልኩ ማለት ጠይቋቸው አሉ። ባድመ ሳሞራ ጋር አብረን ነበር ንጉስ ሲሆን እንዴት ሆናለህ እለው ነበር አለ። አሁን በህይወት ነው የሆነ ታዚርም አለ። ኤጋ ሀዊንሳ ንጉሰ ቶርበፋ አከተ ገረሰነትስ አከ ሆጀቱ አንጎ ይጃረቹ አንጎ ንክስና አከንተ አፋን ሰራሱ ደገኘ ረጋ ከኑመ ገልማንገው ዳፍ ረዱበታ ከኑመ ገልማንገው ዳፊ ወንኒ ሲዳ ገራገራ ይጃሩ ሴኔሰ ኢትዮጵያ ዱሪ ሰነ ዋን inni goggodhu kan aangoo kootiin naa tola aangoo koon ijaarradha lilaabi yamma yoona aangoodhaaf qabsaa'eera har'aa waggaa torbaffaa jedhanii miidiyaadhaan gaagaataa uumanii Itoophiyaa keessatti hiriira dirqiidhaan Adaamarratti Bishooftuurratti baasisanii amma waggaa torbaffaa maaloo jedhan kan amma yoona abii qabsoo irra jira. Qabsoo kamii qabsoo aangoo qabachuu hin qabanne aangoo namichi kun amma yoona nugusa ta'uudhaaf dhama'aa bara. Nugusa ta'uudhaa dhama'ee Finfinnee qofattafe Finfinnee raamamoo shiriinki ta'ee beeta mangistii ta'e nugusa beeta mangistii ta'e amma itti deebina. Isanni waan kana gara sanatti seenessa duriitti inni deebi'ee hiriyaasaa fi namanni jaalatu nama ministeera barnootaa godhee imaammata ijoollee Oromoo addaan naadiigi jedhee achi kaa'ate Biraanuu Naggaarraa haa dhageenyume waan inni waan Abiyyi maalummaa Abiyyi akkaataa Biraanuun itti ibse kana mee haalaan ሚውዚየም ለማድረግ ብዙ ገንዘብ እየፈሰሰ ብዙ የማሻሻል ስራዎች እየተሰሩ እና እዛ ያ እንትን ለመጎብኘት ሄጄ ነበር። ገና አላለቀም። አይ ቲንክ በዚህ 3 ወር 4 ወር ያልቃል ተብሏል። ሶ ማንኛውም ኢትዮጵያዊ ገብቶ የሚጎበኘው ቦታ ይሆናል ተብሏል። አጼ ምኒልክ ዙፋን አለ የሚቀመጡበት ግብር ሲያበሉ የሚቀመጡበት ትልቅ ዙፋንና ያንን ምን ልታረገው ነው አልኩት። ሰውት የዛ ትርጉም ምንድነው የሚሆነው አልኩት።
በነገራችን ላይ የአፄ ምኒልክ ብቻ ሳይሆን ከዛ በኋላ የጃንሆይም የመንግስቱም እንትን አለ እዛ ሙዚየም ውስጥና የአፄ ምኒልክን ምስል በዚህ በዋክስ ሙዚየም እንደማዳም ቱሶ እንደሚሰራው አይደለም በዋክስ ሙዚየም አሰርቼ ዙፋናቸው ላይ አስቀምጣቸዋለሁ አለ። በዙፋን ችሎት ደግሞ የጃንሆይ እንትን ያለበት ላይ የጃንሆይን ምስል እንደዚሁ በዋክስ እንትን አሰርቼ አስቀምጣቸዋለሁ አለ። and I think eventually የመንግስቱንም ሊያረግ ያስባል ይመስለኛል። ለምንድን ነው እዛ ድረስ የምትሄደው አልኩት። what is the purpose አልኩት። ወይም ችግሩ አለ የኦሮሞ ወጣቶች የኢትዮጵያን ታሪክ የሚያውቁት እኔ ኢትዮጵያውያን ብዙ አያውቁም ሰው ታሪካቸውን በደንብ አያውቁም ማለት ከዛ ባሻገር ግን ከምታነበው መተህ ስታየው እነኚህ ሰዎች whatever ይሳሳቱ whatever ችግር ይኖርባቸው እቺን ሀገር ለማሳደግ በእነሱ ባላቸው ዕውቀት ባላቸው እንትን ምን ያህል እየሞከሩ እንደሆነ የኦሮሞ ወጣትና ሌላ ወጣት መጥቶ ሲያይ ይሄ ያለው የእብደት የዘር ፖለቲካን ትንሽ ያረጋዋል። አትሊስት ምኒልክ ማደሪያ ጋር ደግሞ ከታች ያለች አንድ ትንሽ ቪላ ቤት አለችና እዛች ቪላ ቤት የሳቸው ቤተሰቦች የሚቀመጡበት ትንሽ ራቅ ብሎ ነው። ከሳቸው ልክ ማደሪያ ታች ግን ያለችው ቪላ የፊታውራሪ ሀብተ ጊዮርጊስ መኖሪያ ፊታውራሪ ሀብተ ጊዮርጊስ ፖሊስ አፄ ምኒልክ አጠገብ ናቸውና አንዳንድ ጊዜ ከመኝታ ቤታቸው ወርደው ነው የሚያናግሯቸውና ፊታውራሪ ሀብተ ጊዮርጊስ ኦሮሞ ናቸው፣ ቢያንስ ግማሽ ኦሮሞ ናቸው። አንድ የኦሮሞ ወጣት መጥቶ አፄ ምኒልክ ከኦሮሞዎች ጋር የነበራቸውን ቅርበት ሲያዩ ይሄ ያላቸው አፄ ምኒልክ ጡት ቆረጡ ጅንያሩ ምናምን የሚለውን ነገር ያረጋዋል። በዚህ መልክ የሀገራችንን የመጥፎ ታሪክ እንትን ትንሽ እያከምነው መሄድ እንችላለን ብዬ አስባለሁ። ለዚህ ነው ማረጋዋል። አሁን ይሄን ሰውዬ እኔ ካንተ በላይ ኢትዮጵያዊ ነኝ ብዬ ልከራከር ምንድነው? እኔስ ብሆን ከዛ በላይ ምን አደርጋለሁ? ምንም አያረግም። እቹ ከናኦል ዋን ጎቹ ደንደው ቀባረ እንቀቡ እንደንደው ከናኦልስ ጎቹ ኢላጋ አማስ ከተ ባየረ ዋን ባየ ያዞብ ናማ አብይ ንጉሰ ተርበፋ አከተው ወጋ ተርበፋ ዛት ቲማሜ አማ በረ ወጋ ተርበፋ ከበጀታ ይራቢ በረ ወራናት ጀነረኑት አማ ሀዊንሳ ንጉሰ ተውዳ ሀለ ከናንሞ አብይ ኤኙን ያበቴ ረዮዴሜ ኑክስናንሳ ገልመጋ ከንጀዱ አይዲዮሎጂ ብርሃኑ ነጋፋ ፍለታ ይጭውዳላ አይዲዮሎጂ ብርሃኑ ነጋፋ ስሪት ነባቴቱ ንጉሰ ተርበፋ ነጎዳ ጀዴ ዋን ጃለቱፊ ሰቦኑማ ኢትዮጵዩማ ንክስና ኃይለ ሥላሴ በረማሊ ከና ዳደሱ ሴነሰ ሰን ፍለታ ጀቹዳላ አብይ ፍለቴቱ ኩንሞ ፋላ ኦሮሞ ተላ ብርሃኑ ነጋሲ ኢትዮጵያ ኦሮሞራ ሀበራሩዳኒዳ ከነኒ ኢትዮጵያቲ ሲያሰቱ ከነኒ ሴ ሙደመ ዘርገት አብይሲ ኢትዮጵያ ኦሮሞራ በራሩዳፍ ኦሮሞ ዲጋፍ ጀኔ ዱበነ ስለ ከናፈማ አሰረተማ አከሚቲ ይብስና ዋን ኢማመታ ዳበታ አብይ ኢረዳ ዳበቴ ጅሩ ከና ኢትዮጵዩማ ከና አከሚቲ ይብስና ይታን jalqaba dubbii wanta biraanuun jedhe yoo fudhatte wanta ijoo tokkotu keessa jira waa'ee yaada siyaasaa isaan lamaan walitti fiduu fi isaan lamaan walii wajjin hojjechuu akka danda'an kan taasisu jechuun ilaalcha warra biraanuun faan bakka bu'an warra kun humnaan yoo ta'e malee aangoo qabachuu warra hin dandeenye jechuudha. Warra mandhabeeyyii maanni social base homaa tokko qubsuma Itoophiyaa keessa jiru keessa amma abiyyis sanuma isaanis sanuma so bu'uura hawaasummaa tokko iyyuu qaban jira kun bu'uura hawaasummaa isaanii eessa jira yoo naan jette magaalota keessa lafa amaarinyaan haasa'amu magaalota gurguddoo biyyattiin qabdu seenaa isaanii irraan kan ka'e
warri Amaariyaa haasa'an isaaniif deeggarsan kennu. Isaaniyyuu haala amma jiru kana keessatti namoonni kun iyyuu lammiileen kun iyyuu rakkatanii waan nyaatan dhabanii joonja'anii jiru yeroo kanatti. Deeggarsa kennaniif waan qaban natti hin fakkaatu. Garuu walii galasaa gaafa nagaan jiru gaafa namni hammuma sana iyyuu hojjetee manaa ba'ee manatti galuu danda'u eessaa qabu deeggarsa kun yoo jette naannoo magaalaa keessadha. Isa magaalaadhaa ala ba'anii homaan qaban. Kanaafidha. Yeroo hunduma ilaalchi siyaasaa yaada tokko jalatti afaan tokko jalatti yoo biyyi kun walitti dhufte malee yoo giddu galeessummaan uumame malee jedhanii warri haasa'an kan isaan yeroo hundumaa lolaan malee aangoo argachuu hin dandeenye kanaafidha. Filannoo goona yoo jette isaaniif ituu hin jalqabamin mo'aman ga'a. Namni isaan filu hin jiru ka. Eenyutu isaan fila? Magaalota keessatti filameetu mootummaa biyyaa ta'a filannoo dimokiraataa yoo dhufe. Abiyyis kana dhala. Siyaasni isaanii kan hojiirra ooluu danda'u yoo qawweedhaan deeggarame duwwaadha. Inni kun egaa waan ifa galaadha. Garuu wanta Biraanuun jedhe keessaa bashitaa jedhe. Dhukkuba Oromoon harma muraaf harka muraa jedhu sanaa jedhe. Siyaasni inni amma siyaasa jedhee dubbatu kun Oromoon harka muramuunsa harma muramuunsa dhugaa ta'eetu jiru. Kana himachuunsaa immoo dhukkuba. Kun amma seenaadha. Himannaa Oromoo keessatti kun seenaadha. Jiru bara ammayyuu warri kana argan lubbuudhaan jiru. Nama Minilik harkarraa muree ijoolleen ijaan argan ammayyuu jiru. Warra inni harmarraa ciree warri argan ammayyuu jiru lubbuudhaan. Kuni kana himachuun dhugaa kana dubbatachuun dhukkuba ofii himachuun barreeffachuun wal yaadachiisuun Biraanuudhaa fi duwwaatu hin ta'in Abiyyi kan itti menutti maayira laammanni. Dhukkubadhaa jedhee itti beeku. Dhukkubi immoo qoricha barbaada miti milkeessa. Ta'uu baannaan si ajjeesa. Yookaan qaama kee hir'isee sireetti si galcha. Siyaasni Oromoo akka kanadha Abiyyiif. Biyya sana caccabsee dhukkubsee yookaan sireetti galcha yookaan hin ajjeesa biyya sana siyaasni Oromoo akka Abiyyi jedhutti. Oromooni seenaasaa akka inni itti yaadatutu jira. Kan mataa ofii akka inni itti yaadatutu jira. Akka inni itti himatutu jira. Akka inni itti hojiirra oolchitutu immoo jira. Kun namni nama ta'ee uumame hundumtuu waan qabudha. Oromoo duwwaa miti kun. Historical consciousness jedhuun ogeessonni seenaa. Namni hundumtuu seenaa ofii akka itti yaadatu qaba. Akka itti himatu yookaan akka itti barreeffatu qaba. Akka itti hojiirra oolfatu immoo qaba. Ameerikaanonni qabu, Ingilizoonni qabu, Jarmanoonni qabu, Faransaawonni qabu, warri Baangilaadesh qabu, warri Chaayinaa qabu. Warri nuyi Itoophiyaa ijaarra jedhanis qabu kan mataa isaanii. Kan isaaniis dhukkuba mitiin jedhaan. Dhukkubadhan jedhuun kan isaaniis. Amma yoo dhaggeeffatte waa'ee saamichaatu keessa baay'ata. Waa'ee biyya weeraruutu keessa baay'ata gama biraadhaan yoo laalte. Kan warra Itoophiyaa amma hin bittinnaani malee gaafati isaan dhaggeeffattu. Waa'ee biyya namaa dhaqanii qabachuu akkuma bara Miniliksan. Waa'ee qabeenya namaa saamuu. Waa'ee nama humnaan jilbeenfachiisuu. Waa'ee mirga namaa ugguruu kana baay'ata. Garuu sanas taanaan lakki homaa tokkoyyuu fedhii hin qabanii hin jedhuun. Maaliif collective interestii qabnaa jedhu baay'ata dhaqinnaatani. Kanaaf waa'ee yaadatan sanatu waa'ee paastii isaanii nugusummaadhaa paastiin Itoophiyaa yookaan immoo seenaan Itoophiyaa isin jedhan akkuma yaadatan sanatti sitti himatu. Kun dirqama akka Abiyyi faan jedhan walitti araaramuu wal dhuguun qabu dirqama. Inni kan Oromootiif kan Sumaalee kan sabootaa isa kanaa wajjin dirqama baqee walitti baquun qabu. Dirqama miti kun. Ilaalchi garaagaraa walii wajjin jiraachuu hin danda'a nagaan jiraannaan. Amma Abiyyi kan inni himaa jiru
aannolee irratti harka muraaf harma muraa taasifame jedhanii himachuun dhukkubadha. Kanaan bakka buuse maleessa kan inni siin jedhaa jiru maanni ilaalchi seenaa Oromoodhaa akkaataa itti Oromoon seenaa isaa himatu akkaataa inni itti seenaa isaa barreeffatuuf hojiirra oolfatu dhukkubadha kan Oromoo kunii jedhama. Kanadhaan kan inni dubbatu dhukkubadha. Dhukkubi kun immoo maal ta'utu irra raata? Baduu qaba. Ta'uu baannaan biyya balleessa. Kanaafi wanti itti gochuu qabdu maan Minilik isa harka muree fi harma muree fira keetii abbaa keetii jetteetu itti beeksistaa jechuudha. Warra isaa wajjiniin ta'anii bitamanii fedhii dhuunfaatiif hojjetan hamma dandeettii dhuunfaa isaaniitiin hamma jeneraalummaatti hamma hooggantummaatti warra ga'an bakka bu'aa Oromootii jedheetu sana fideetti beeksisaa jechuudha. Kan inni haasa'aa jiru waa'ee kanaati. Kanaaf Abiy wanti inni dubbataa jiru maan retoorikiin Oromoo hammuma yaade eeyyame suniyyuu dhukkubadha. Fakkeenyaaf aannolee irratti siidaan dhaabbachuun dhukkubadha. Oromoon seenaa ofii barreessee maxxansiifachuun dhukkubadha jechuudha. Maaliif imaammata Abiyyitu sana akka dhukkubaatti ilaala. Isaaf akka kanadha jechuudha. Ji'a lama itti deebita qonnaa qabe. Ji'a lama dura labsii haaromsa aadaa Oromoo jedhanii isaan baasan dhiyoo kanarraa dubbannee turre aniifata. Yes. Seenessa dogoggoraa jedhanii barreessanii dhiyeessan amma seenaa kana. Seenaan Oromoo waa'een aanolee seenessa dogoggoraati jedhanii dhiyeessanii irraa dubbannee turre. Miira bakar waalee waaree wanni jedhamu hin jiru sobadhaa jedhaniitu leenjisu ijoollee. Calii calanqoon sobadha jedhaniitu leenjisaa jiru. Aanoleen sobadha. Abiyyi mataasaa gabbayeetu taariik saayihoo taraknoo jedhe. Isuma kan amma Oromiyaa keessatti sadarkaa imaammataatti labsiidhaan baasaniitu hojiirra oolchaa jiru siin jechuuf ta'a. Taarikaቸውን jedhe kan biraan immoo laa taarikaቸውን እንዲማሩበት jedhe. Amma dubbii biraan immoo sadha. Inni kan Oromoo dhukkubadha. Inni kan Abiyyiifaaf kan biraanuufaa immoo taarikiidha. Seenaa biyyaatiin immoo. Dubbii akkasii dubbatee bara Abiyyi vokaabularii lolaa vokaabularii nama dhiiga danfisuu fi nama waraanatti bobbaasuu fidee dhufeen gaafa muudan. Kan isaanii seenaa biyyaati. Kan keemmoo dhukkubadha. Abiyyi hamma kanadha kan inni Oromoo jibbu. Abiyyi fi sirni Abiyyi dhaabee diina Oromooti kan jennu kanarra dhaabbanneeti. Waan inni hojjete waan qabatamaarra dhaabbannee jenna. Poolisii inni baafate kanarra dhaabbanneetu jenna. Oromooni akka inni jedhu kana dhukkubbii isaa kan himatuu fi seenaa isaa kan himatuu fi nama loluudhaaf miti. Lolaaf miti. Seenaa isaati kanaaf himata. Seenaa isaa waan ta'eef himata. Maal isaan nugusummaadha nugusa keenya jedhanii kan isaan himatanii nama loluudhaaf okay nama loluudhaaf taanaan gaarii. Oromoon garuu kan himataa jiruuf seenaa isaa waan ta'eef ijoolleen isaa barachuu waan qabduuf yaadatamuu waan qabuuf seenaan inni kan Oromoos kana yaadatamuutu irra jiraata. Paastii uummatichaati. Ijoolleen isaa barachuu qabdi. Kanaaf himata. Amma kan nama ajaa'ibu maaloodha seete waa'ee kanarratti seenaanii keessumatti Oromoo biratti wanti argaa dhageettii jedhamee beekamu kuni karikulamii yoo keessa galuu baates ijoolleen Oromoo nama baratti. Beeka. Hin baratti. Manatti barsiisu. Kunoo amma namoonni seenaa Oromoo irratti ogummaa godhatan sadarkaa gurguddaarra kan ga'an seenaa Oromoo barreessuudhaan yenna waamte gaafatte jalqaba seenaa kan isaan baratan manatti. Oromootu barsiisa. Warratu barsiisa. Mana barumsaatti karikulamii keessaa ijoollee yoo dhattee dhabdee dallansuu dabala malee homaa tokko waan inni fidu hin jiru. Karikulamii keessaa waan itti baafteef dhukkubadha jettee waan itti arrabsiteef Oromoon barsiisuun dhiisu. Ittumaayyuu xiiqiidhaan baratamayyuu. Baay'ee haala cimaa ta'een iyyuu baratama. Hin baratama.
Kanaan yoo naga'e Oromoon. Kanaan yoo naga'e. Obaanilaa Oral Chronicle jettee macaafa guddaa kan isheen barreessite akkamitti akka Oromoonni dubbii afaaniitiin seenaa dabarsu. Sirni isaa akkamittiin akka inni bara baraan jiraatu. Himamsaan barsiisuudhaan akkamittiin akka inni jiraatu. Amma gaa የአገራቸውን ታሪክ አያውቁም ጀ ታሪክ የኙቲን ጀዳ ምኒልኪን ጀዳ በር ታሪክ ምኒልኪን ጀዳ ሴና ምኒልኪኒቱ ሴና ብየሳኒህም ቤከን ጆሌን ኦሮሞ ወይዳም አቢ ሴና ሀርከ ሙራፍ ሀርመ ሙራ ሴና ሳሚቻ ሴና ቡቀኢንሳ ቴና ቱፈተሙ ሴና ኬሰን ሂም ቤተን ጆሌን ኦሮሞ አመገሩ ስታቹ ሳዩስኒ ሆጀዴራ kottaati ilaalaa miilla isaas bungadhaarraa baradhaa fira Oromoo hamma makkanni ta'eedha. Maaliifi Abda Gorgis fa'aa wajjiniin ture. Kanaafi isinii fi fira keessanidha. Kuni argumentii warra xalaatummaa Oromoo himanii keessatti beekamaadha baay'ee. Kan walitti isin qabeeyyuu biyya tokko keessatti iyyuu isin sassaabee Minilikidhaa sila amma bittinnooftanii siriin keessa iyyuu lafarraa baddaniittu isheen kaan Keeniyaa isheen kaan Somaaliyaa Sudaanii eessatti bittinnooftanii dhumtaniittu sila kan isin oolche iyyuu Minilikidhaa jedhanii of tuulummaa guddaadhaanditu barreessu hin dubbatus afaaniin. Isa fidatee dhufe abee. Filannoon isaa isa kana dhalaa ritoorikiin isaa milkeessa. Isa kanadha kan inni filatu. Ammaati Oromoo bittinneessitee beeki. Amma nan bittinneessaadha miti imaammati isaas kan inni gadi ba'ee himates kan inni hojjetaa bees nan bittinneessite. Bittinneessitee iyyuu beeki. Dhukkubbii uummataatii fi iddoo kennuutu jira. Godinuma godinaan iyyuu hin jedhaman. Godinuma godinaan iyyuu uummati kuni paastiin isaa maal himata? Misooma maal barbaada? Jettee iddoo kennitaaf bare. Kana godhaa turani warri kaan Abiyyi kana keessa hin jiru. Raawwatee hamma dhumaatti badeetu guutummaan biyyichaa nugusa nagastii kan jedhu laphee isaatti qabatee ganamaa ka'ee hamma galgalaatti faarfannaa faarfachuu qabaa. Nugusa jechi nuyi jenneetu dubbannu daawwattooti keenyas akka beekanii fi mootii jecha jedhuun bakka buusuu wallaallee miti nugusa kan jenneef. Mootii jechi jedhu suni yaadrimee isaa konseptii isaa sana hin himu. Oromoo keessatti mootiin dhalateera gaaffiin hin jiru. Sirni mootii Oromootii fi nugusa nagastii wanti jedhamu sun inni Abiyyi haasa'u garuu garagara. Abjuun Abiyyi nugusa jedhee dubbatu suniif wanti mootii jedhamu garagaradha. Kan Abiyyi haasa'aa jiru nugusa nagastiidha. Nugusa nugusoota. Nugusoonni hin jiraatu. Nugusoonni kun immoo warra inni ganamaa ka'ee hamma galgalaatti ajajee cireen isaanii fi laaqanni isaanii irbaati isaanii maal akka ta'u kan inni ajajuuf ashkarummaa kan galan akka nugusaatti warra inni naannoo irra kaa'ate. Amma kan Minilik fa'aa hin ta'in malee innis waaqayyotu na shuumee jedha beekee ilaa milkeessa. Mata dureen ittiin Minilik fa'aan biyya bulchanii moo ambassaa ዘእምነገደ ይሁዳ ስዩመ እግዚአብሔርudha. ስዩመ እግዚአብሔርudha. eenyutu sayyame eenyutu shuume waaqayyoodha. Abiyyi akkas jedhama waaqayyotu na shuume naan jedhama. Oromoon na shuume jedhaa jette miteeti. Oromoon na finne. Dhiyeessite nama qoqqoqqoo gaafa isa xumuraaniif Abiyyi walitti dubbannee isa dhumaa maal naan jedhe milkeessa Oromootu fidee masaraa nagasheettee taasifamta akkasitti yaadannaan maarree hin jedheen gati of keessaa kana. Ani mataa kiyyaan dhama'ee tanan beeta mangistii kana argadhe bareechadheera. Oromoon sumunii tokko nan gargaarre jedhe. Sumunii tokko nan gargaarre akkasittiin yaadde yoo ta'e dogoggorteetta. Anatu fidate anatu bareechate beeta mangistii kana keessaa reeffa koo qofa baa malee hin bahu naan jedhe bara. Ani hin bahu as keessaa jedha Abiyyi. Maal filannoodhaan waan akka kanaa dhiisaa jedha. Waa'ee filannoo fincilaan karaa cufsiisuudhaan mootummaa keessa teessanii narratti hojjechuudhaan waa'ee akka kanaa hin jiru. Abiyyi Ahmad beeta mangistii kana keessaa reeffa isaa qofatu bahaa naan jedhe. Afaan isaatiin naan jedhe.
Eenyuyyuu naan finne anaaf fidatee naan jedhe. Itti fufi. Amma gaala nugusa nagastii warra jedhaman kun akkatti biyya bulchaa turan qabu. Achi ga'uudhaaf kan abiyyi biyya unkuraa eewamu. Oromiyaan qe'ee dhiigaa kan ta'ee fi mootii moototaa ta'ee akka inni shuumamuuf iddoo sana akka inni ga'uuf. Abiyyi hamma yoona akkuma sila jette dadhabbiin isaa nugusa ta'uudhaaf beeke. Rakkinni isaa ani hin taanee jedhan namma yoona. Ganaa beete mangistiinis ganaa ijaaramaa jira. Lollis ganaa lolamaa jira. Wanti hundumtuu ganaa amma namni muummicha ministeeraati. Abiyyi takka muummicha ministeeraatti of ilaalee hin beeku. Waan inni hojjeturraa hin jedhaan. Waan inni dubbaturraa, waan inni hojjeturraa, komee inni komaturraa. Yoo ilaalte muummicha ministeeraa mitis Abiyyi. Nugusa jedhe sanas ta'uu hin dandeenye moona. Maaliif? Hin ta'uusi malee. Jalqaba kan inni lafarraa balleessuu qabu sabboontummaa Oromootiidha. Badee sirumaayyuu wanti inni nan balleessa jedhe sun ijoollee Oromoo garaasaaf laafte kan isa bira dhaabbatte kan keenya eenyuyyuutti hin bu'u jettee kan isaaf dhaabbatte dhiiga danfiseetu wobootti dabalee humna waraanaa guddaa Oromiyaa keessatti akka dhalatee hin beekne dhale. Balleessuun hafnaaniin siin jedhaman. Anaafati har'a kana naasofnu sila. Eega. Sabboontummaan Oromoo yoo bade maaliif haasofna? Badeeroo waan bade maal goona? Amma garuu isatu abbaa biyyaati. Sabboontummaa sanatu abbaa biyyaati. Isatu furtuu nagaati Oromiyaadhaaf. Oromoon furtuu misoomaati. Oromoo diiguu